Abbo kun meeshaan kun qabaa ka wala kan madina mamal dhagaa sanii miti amma ruuhi namaati. Amma kun ruuhi namaati dhagaa isin deebisa rakkoon qabu warri fooloo gootanii ila baaliyoo waan ati beekuu qabdu dubbii qabatamaa waan bakkitee ati irraa argachuu qaba dandeettu usmee bira. Haasoo Eka koo kasitti hima na dhaggeeffadhu sitti hima achi hin dhageetta. Usmee ammootu osoo gizee bakkitee wacaa kan ta'in suuta sa'aatii inni hirifti qabu itti dawwaltee abboo akkana uummanni raahii keessa jira uummanni rifateetti ni jira waan jiru uummata himaa waan jiru ammootu uummataatti himaati yookaan qabame yookaan ammootu dhabame uummanni beekee uummanni waswaasa keessaa baheetiin jiraachuu qaba jetteetiin usmee gaafattee waan usmee siin jedhee uummatatti. Asuluddinio, me asuluddinio, dubbiin ta'eeti dhiifama. Umar Bukaarii osoo addunyaa tana guutuu birrii miti waan fedhan kennanii fi farsoon qabsiise jettanii yaaddanii isin. Laa ati Umar Bukaarii Ahmadiin harka waliin naqatee milikkata Umar Bukaarii wanni Ahmadii wajjin haasa'anii fi sa'aatiin afarsoon itti dhabame walitti dhufee walitti dhiyeenya qabaa. Sa'aatii gastii eenyu kan Ahmad Culullee ati keessa teettee haasoftee fi sa'aatii afarsoo galgala itti dhabame wal qixa. Taaptaap godha guys. Taaptaap godha. Afarsoon kan qabame dhaggeeffadhu. Afarsoon kan qabame arsa. Gidee akka miyuutii qabadhu naa taaju dhaggeeffadhaa sharmuuxaa dhana jala teettanii mana abbaatti saraa laachuu. Taaptaap koppiiliin goone dhiiga keetii barka qabamee asirra taa'u. Diqaaltota dhiiga keenyaaf asirra taa'aa irraa dhugaa nama kennaa baasu. Kataaptaap koppiiliin goone maal dalagee jala teettee shuxaa miideema jalaa budaadhaan naa taaju. Dhiiga natti hin kaasinaan dubbadhu riyaa. Sharmuuxoota dulloota maraa jira walii qabanii fakkiyuu. Ammallee ammoo suuraa afarsoo ka warra impaasii bira jiru keensil goosisiifne durumaa inni lola kana keessa hin jiru jenneen afarsoo balaan itti deebuun eeguma Ahmadii wal lole malee dura lola awwalaa waan saniif hin qabamullee namni waan sanii jedhullee hin jiru garuu mee icciitii kana suuta qoradhee anillee haga humna xiyyaatiin waan danda'e isinii fidee dhufa isinillee qoradha ammoo ammaan bakka malee jira naa bilbilii ofiin bulaati keessaan booda. Ila ati bakkitee malee. Aluddiin kun Umar Bukaarii foormishiina guddaa argaa qaba. Isinii galaan jiru. Afarsoon eessa akka jiruuf maal akka ta'e foormishiina gahaa qaba. Beeka dhoysuutti jira. Waan afarsoon ta'u du'ullee qabamullee harka namaa jiraatullee Umar Bukaarii balaaf itti maruu deemaa jira. Umar Bukaarii dhugaa mucaa kanaa kanaan alatti gaafa garaan ati dhiibdee deemtu kun akka kuwaasiititti hafuurri si keessaa yaa immoo rakko. Wallahi balaa bitti nuufin balaa bitti oofaa jirta. Yoo bokkaate rakkoodha akkuma afuufamte kanatti osoo teettee bareeda. Hundi keessanuu namni 1,100 kulitti mana baaliyyootitti dabalama shirkoppiliin godha. Ani kanatti fakkaate. Asluddiin koomee yeroo tokko baaliyoo. Jibbaa isaa miidhama isaan qabu reefu iyyuu inni yaafatame tagastii irratti argaa ture. Kanaafuu sila afarsoon ijoolleessaati gidduma tanaa dhiifama naa godha. Har'a barataa jirta akka afarsoon bakka inni ta'e. Wallaahi an bakka isaan beeku. Amaarayyuu haa ta'u inni haaluma namummaatiin afarsoon barbaadamuu qaba. Namummaa yookiin ammootu haala inni itti dhabame beekuun uummataa fi barbaachisaadha. Afarsoon hin baha jedhi. Afarsoon bakka jirullee jiru ima baha.
Garuu warri har'a asirra teettanii Umar Bukaarii badhee qullanaan jettan kun Hombriin sheeritti wallaahi godha. billaahi yoo rabbiin isin anaa fi isin wal As jala hin argisiisee jiru. isin maatii keessanii wal agartan ani surree mataan baafadha. Wallaahi tana buute isin dhabamsiisa. Mee namaa isin kana booda Umar naan jedha. Yoo dandeettan mucaa deemaa barbaada yoo dadhabdan koottaa na gaafadha. Yookaan deemaa Ahmadiin yookaan deemaa Walloo gaafadha diina isaa. Sanii achitti kana booda Umar jechuun keessan akka ani mucaa kana barbaadee wallaahi billaahi balaa itti buusu na godhaartan. Ani sukkaara qaba na dhukkuba jara nan beeytaniisi. Rabbii jedhaa Umar hin jenna. Mucaa haa barbaannu walii galee mucaan obboleessa kenna. Dhugaan jirtu tanuma isin amma dhugaa mucaa balleessaa hartan akka nu ofii wallollee mucaa kana dagannee diinaa kennuu nu godhaartan. Bar mucaan ila Umar wanni ati beeku qabdu tokko mucaan diinaa kennameetiin hin jira. Lammaffaa wanni kennamu hin jiru. Diinaa ka kenne sun eenyunni ka harka diinaatitti naqe sun eenyunni. Si galee. Dhageeffadhu kaa mucaan harka diinaa eega seene yookaan bayuu yookaan du'uu yookaan hidhamu haganumaami yoo nu asii wallolle hanga haftee kana buutee dhabna mucaa kana. Cina tanaan nadhitti yoo orga jintana yaada jedhamtu na hiyyeessa. Maa kolfi? Maal kolfaar eenyutu iyyuu Hudduu farreessee deemu si Wallaahi nadhitti. intaloo hayaati jedhamtu tanaan osoo qabe gorra'ee biyyaara arabaatti darba warabba alkaaba shaarmuxittii tana. Mara baay'isii kolfiti. Ajoo'itu. Naan kolfina hageessa. Sila amma nama kuma tokkoon teettanii taaptaabiin nama kuma 46 jira bani Adam maali? Ani yoo meeqa taaptaab godhe? Hundi keessanuu taaptaab godha gisee takka. Hundi keessan. Warra gasti jirutti dabalamaa isinii deebisa hundi. Baaliyyootti dabalamaa hundi keessanuu. Isin ka jedhu anamma sila farsoo bira jira abbuu maayini. Oo na farsoon ba. Hiraatiin na gurbaa kan. Farsoon bakka dhugaa. Argite Farsoon jalbaadha. nama maal bira jira. Farsoon bakka dhugaa jira. Naasqinee jal'isaa. Wallaahi baaliyyoo dhagaye. Afarsoon addunyaa tanarraa deemnaan qaasaman billaahi gadaannisan taane ibiddan taanettu uummata kana jidduutti qabatu. Warreeffadhu. Isini galee ibiddi hin taane ibiddi hin dhaamne uummata kana jidduutti qabsiifamuu deema. Ani dhageeffadha. Wallaahi billaahi hafarsoo Oromoon ajjeefte. Hin dhageettaniimi. Hafarsoo Oromoon ajjeesuu dhisii qabdee yookaan waa goote wallaahi Itoophiyaa santu naa haraama ta'ee mana hidhaatti du'a malee akka Taajuddiin Shurrubbeetti gadi bahee fuula keessan duratti tokko gorra'a. Dhugaan jirtu tanuma. Qoosaan Allah ani uummata Obbo Bannaa jalli Bannaa udaan keetu gurraatii hin dandeettu. Ati illee Umar Bukaarii hin kijibini. Nama gorraa jetti. wallaahi billaahi Waggaa jarranaa kennita baalii odeeffama. Sultaan dubbadhu. Meeqoo sultiin haa dubbatu. Dhagaa uummata mucaan bilbilli isaa kan hin dalagettan kalee onlaayin akka bootoomin onlaayin ture. Onlaayinni salaama dirasiin seeneet bilbilaan kaasan reedii jechuudha. I think achiin booda sa'aatii daqiiqaa 10 booda immoo hin cufan onlaayina sanis. Hin seenu sigalee gara hundaan yaalee daayirektii yaalee dadhabee bootoomin argadhe. Bootoomin immoo salaamallee barreessee seenetuma akkuma jedhi dubbadhu abbaan bilbila kan harkaa qabdee kaasuu dide. Achiin booda immoo onlaayinii sanis hin cufan jechuudha. Kanaafuu wanti godhuu qabdan uummata mucaan haa barbaadamu. Umar Bukaarii kaati qaltiif dura jettellee waan san itti seentellee homa fedhellee yoo ta'e yoo quballee qabaattu nutti yoo quban qabaannellee nu waliin soqaa jirtaa mi galatu kanuma jechuun barbaada abbaan dura waan san immoo daayirektilii itti gaafatama waan kan hundaa fudhatu Ahmad Curullee itti jaalattanii jibbitanillee mucaan kubbata Oromoon birallee qabde Oromoon birallee waan fedhe goote dhugaaf taatanii an dubbiin na dhibee bara wallaahi an amma kunoo amma shaqe. Baalee Oromoon hin galchimee shabaqan adidaara. Sila ufiin bulaa dhaban dhugaadhaa meenaa bilbili ufiin bulaati. Wallahi dhugaadhaan qostaase ati Umar. Wallaahi ani taphataa si haga samoona viidiyoo sana saarfatee madinoona jennee taphataa jirra nu. Noombiri hin dhabe. Mee jiru noombiri lakkoofsa tokko barreessee himi.
Mudeetara naa kenna argee jira. Naa taachuun ijoolleen teena wallaahi bila garaa nama guddan. Eenyu mudeetara kennamee ammaan eenyu ofiin bulaa isin kenne mudeetaraan. Naa kenna. Narraa fuutee haala hin jiru. Eegoo ofiin bulaa laappaa kanarraa wanni godha. Guys, koi follow si deebisa. Guys, maaliif beektanii wanni afarsoo kuni waan nama yaachisu isinii galee akka qalbii minaaminatti ilaahina. Afarsoo waa takka keessa hin jiru afarsoo waa nama hin goone. Afarsoon akka nama kamiitiyyuu hin dalagadhaa jedhee biyya ofii irraa bahee namaa walolu ture. Erga walolellee lola kana keessaa hin dhaabate ofii dhufee ahama culullee tuqee ofii dhufeetinii waan hin taane gabbayee afarsoon ofirraa arrabse lola kutaa kamiinuu hin qabu afarsoon. Kanaafuu jechuudha justice for afarsoo dhugaan afarsoo bahuu qaba isinii galee qalbii kana qalbii wanni isinitti hin fakkaatin isinii galee wanni afarsoo kun hedduu takka garaa nama yaachisa. Silkii isaa Isin gaafadhu. Waa isinitti hima dhageeffadha. Bakka afarsoon jiru namni beeku. Ijoollee sikkoo mandoo keessa intala durbaa takkaa fi akkasuma ammallee nama wahii jecha dhagee waan san qulqulleeffadhee sitti deebi'e yoo dhugaa taate dhuga